Yaadni isaanii kuni isaaniif hin milkaa'u. Namni kun akka itti wal furuu jira, akka itti walitti dhufuu jira. Obboleettii isaa sun jira qabu sun ammas jiruun isaa hin godhan. Aboo ani inni moo jaartii na jalaa fuudheen bakka inni isa arketti hin dhiisu. Barakaatu irraan tana akkuma tana dura jechuudha. Asitti viidiyoo takka tana dura isin biratti keessummaan takka dhufte jechuudha. Keessummaa nama zaman dheeraa hojjaataa turre seena seena. Nagaami. Jirta. Ani Eessa baddee hoo? Amma jirta. Nagaami. Fayyuma fayyuma. Jirta dimash. Nagaami. Dimash ni beektaa? Ni beektaa? Maalittiin beekaa ani. Ayyee galatoomii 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 innootii jara keenyaa. Hedduu takka addaan turre. Saayina biyya yeroo dheeraa wajjin turre kana naa fiddee. Ana moo nama Dimash fitte? Dimash mana fitte? Ani isin lachuutu fi bite isin lachuu tokko natti. Isin lachuutu fi bite. Gammachuu yoo ta'e jechuudha. Haa gammachuu ta'e jechuudha. Galatoomii Dimashii. Isaa bakka jagaa'ee waliin isin barsiisaa jechuudha. Akkam dhiftee hoo? Awwa ani. Awwa batti gaawwan jirta. Wallaan nama jira. Haa. Dadheessuu galtee ma jirtu nama bakkuma jirtu barbaadu. Haa. Haala jireenyaa ni bitame. Awwa siin dabee. Haala jireenyaa kanatti baatillee nageenya achi bira deemte. Hayya. Halas jireenya kanaa abboo mashguulin godhee gaa akkasitti jira jechuudha. Hayya. Eessaa baatee irra? Yaa akhi asumaan oluma tanaa hin barbaadu. Guyyaa hamdan sitti gosti gosa dalagattee jira jeete. Gabbuu yaani Mashguula galgala walgarraa nagatte jeete. Magana kaan gamas maseena kaan ugaa dhuftaa jeetin Hayya. yaadan beektee akkitiin seeku jira. Kalaas booda dhufte gaa'ii Barqa asii walitti hoggaa silkii akkasitti gara na fakkaatatiiti. Yeroo baay'ee sirri dawwalee ho'i. Ayyee. Nagumaan si gaafadha jeetiin gabbu'e. Adda banne gaafatilleen ni dhabamte na biratti illee ol ba'uu dhiifte. Ayyee. Na baqachuu eegalte. Ayyee. Miidiyaa kanarra gaa waan deemaa jiru harkaatumaan jira beekte. Ayyee. Atis harkuma jirtan fakkaatte. Ayyee akkatti jira. Dubbii jajjabdu takkaaf deemu jira. Ay dubbii jirtu tokko baalagee uummata baalagee beektaami. Baalagee. Amrii san isii dhugaati moo eega fuula kanallee gaalatti waan illee hin qabu waan natti illee hin himne. Boo fuudhee bar nama ammaan taasisa. Yeroo isin sitti himamti. Nama keenya kanatu yoo kitin kee baate bultii teessi diguu malee waan takka jechuudha faayidaan qaban jechuudha. Osoo sin taane ammaan tana atallee bultii qabdaami. Egaa waan ati dhageessi takka haatte jaartiin ati dhageessi jaartiin ati achiin baatti Haasidummaa qaba. Haasidummaa qaba jechuudha. An kanaafuu tanaan bar riqeetuma. Anumaa shakkitee moo? Si shakkuu osoo hin ta'in bar waan kana maal beekta? Ayyee. Wannummaan kun babal'atuu hin qabdu jedheen yaadee ture duraan sitti illee ni maal jettu taa jiru garuu Ayyee. ammaan tan gaatu dhufte. Egaa dhuftee mira. Harki isaa bara dhufeetti harki. Egaa dhageessee yeroo takka dhageessattuu gaa. Dhagee miidhuma kanarratti hin dhageessa. Duraan dhageessee illee Agaamata waan kana amma akkanatti illee dubbatanii tanaan gaafa arraan taati hanna addaa naaf dhuftee tanaan jechuudha viidiyoo kana sirra viidiyoo kaadhee nu kaamera jira ogeette. Bara keessumaa haateen dhufeeti. Saboo duuba bakka ammoo rakkiin itti dhufe. Siisni ilaala jeetumaan keessa dhufe. Ayyee. Aboo maalitti amrii jajjabu tolaa gurbaa janiin gaa gurbaa soddaa keetii san quba qabdaa mire. Ayyee. Kaleessa manan dhufee beekan dhiiroo gurbaan ajjeesu deemaa jeetiin. Sirra dhufeeti. Dhufeeti qaamanuma kiyyattuu. Aaneen intala takka wees fide jee mana kana guutuu kun shuggaa guutuu keessa fattashi jeeni. Jaartitii akka fuudhe jee. Deemaa dhufee beekte manatti. Achiin duubatti immoo intala na bira barbaadu dhufte moo mana kiyya shakkite moo. Akkami duuba as fidatee gartee shakkitee dhufte moo akkamii jeeniitiin gaafadhe. Yoo as si bira fide jeetiin tanumaan si gaafadha jee dhufee naan jee akkasitti mana kiyyallee ilaali jeeni hin jirtu beekte manguddummaan ammaan tana akka manguddummaa kaati. Na ergate inni ammaan tana dubbiin tun akka dhugaa taateef gartee. Manguddummaa waan kana aanee kana duraan illee saayibar keessa hojii turtanii. Gaafadhu. Gurbaan harkaan deemu beeku si lubbuu si hunda barsu manni. Si manaa sun jirtu. Manguddummaa maali? Manguddummaa kam? Hoggaa manguddummaa siin jedhu kaa. Jaartii kiyya fuudhee dubbiin tun gurbaan kun saayiba keeti. Yoo dhugaa taate. Dhaqiitii waan kana addaan baafadhu aaneen kun saayiba keeti akka nama miidiyaa irratti illee gartee waan kana inni kun ol ba'uu hin barbaanne furmaata waan kana akka laattanii jedha. Amma tana amman tana dubbii tan gartee osoo amman tana waan akkanaa dhufte kaameraa kanaan qaadhu maaliif erga amma viidiyoo maramteefu haa maramtu. Ati ammaan tana uummata kana haasdummaa isaanii beektaa mire. Gocha isaan irratti dalagaa jiranis wajjuun gubanne. Garte. Inni gubadhee mire aaraniin irraa achi biyee. Wanti itti raabsa. Achii na rabbashanii ergasii illee gocha hin taane irratti dalaganii mataa na dhukkubsanii san booda na achi na dadhabnaani karaa kanaan dhufanii jechuudha. Karaa kanaan gaa yeroo gaa dubbiin baate gaa duraan dhoosituma jaa jira beekte. Aduba maal kana? Manillee fagoodha. Akka ittiin taa'u jira jechuudha. Waan bareeda tolchite. Amma inni Amma addaan baasa gaafii si gaafachuu jira bara. Hayyee. Durbaan akkana jaa beekte jaarsitii jaa. Isii duraan gaafa fuute sanati qorattee jirta. Isii wani amma fuudhee turee bara jiddu manaa fi gaafa kaan wajjin jiru sana. Dawaan bubbule. Waan bubbule ga'ee aan takka ga'e. Ilma akkamiin arganne seehoon dhalle duraa hin Dhaltes. Dhaltes. Biyya ergite moo dura koo. Eessa kutte ilmoo nama? Ilmoo immoo ilmoon gaachuun gaa ilmoo hora godhu duuba. Ati ammaan tana manguddummaa dhuftee mire. Ammaan tana ati yaa isaan san garte wanni si ammaan tana inni si argeefillee bultiin yeroo haa bultiin ishee ana dibuudha garte. Ibra isaan kun akka an hin duune akka an hin jiraanne ana godhuudhaani. An beeku yoo dubbiin dhugaa taate. Ayyee. Aaniin saahiba kiyya waan akkanaa waan dalagu jeetiin dumaashii namaa waan fuudhu gaa jeetiin. Ati mee akkam yaadde bira namni obboleettii isaa jira qaba. Ebar ilmaan beekan. Obboleettii isaa sun jira qabu sun ammas jiruun isa dhala. Ittiin beekan namni hundi madeessa namni anuma dhibdee bara. Bira sun namni obboleettii isaa jira qabu dumaashii isaa akkamittiin fuudha? Ani hin beekne gaa. Ishii yoo ni beekti. Miidiyaa gadi hin dhiifne. Dura takkaan gadi hin dhiifne miidiyaa. Tombol gochaa waan fakkattudha yaakatti illee waan namni sammuutti ijaan waan dubbii kijiba. Isaan kijibaan gartee tanaas bultiin na diiganii maraatummaa biyya sanitti na deebisuu waan malee waan biraa takka illee miti. Garuu alhamdulillahi tummiyyoon akka oomishanaa sanii miti. Nama intala kabajaa qabdu intala naamusaan guddatte intala reebban guddisanii guddisan amma yaadni isaanii kuni isaaniif hin milkaa'u. Namni kun akka itti wal furuu jira, akka itti walitti dhufuu jira. Ishillee nama jiruumi. Ishirra ishirraallee ni baratta jechuu barbaadeeti. Isii bara amma wanni gaafachuu fedhan immoo waan biraatii miti. Ati immoo dumaashii duraan akkami tolaan kunoo habara deemaa jiru ni dhageessa miidiyaa kanarratti. Tolaan akkami. Ni kijibaa na jijjiirti amantaa si turti. Takka walitti dhuftanii jirtanii isiif tolaan. Viidiyoo mareemi. Takka walitti hin dhufne. Isuma hin beektu. Umrii namni ajaa'ibaati gaduu maal. Duuba haamee dubbii kana amma amme dubbii kana manguddummaa jedhee hundaa hojii dhabdee gattee san dalagattu uummata kana wajjin maal deemtu. An dalagallee numan qaba. Eeqa. An gurbaa saahiba keetiiti. Ati manguddummaa haasoftu Siin ajjee boo gurbaan ati immoo manguddummaa wanni dhufe waan biraatiif duraa wajjin nyaanneeti. Gurbaa hin ajjeesiniiti gurba. Barbaadu si ajjeesu barbaadu jira immoo. Qaama mootummaati. Mootummaati. Barbaada jaba sii qabu wallah. Dubbiin An amma gaa. turee mootummaa dheenan. Akkam jeete addan baafadha jeete dhufe gaa saahibaati. Furmaata ammaan tana karaa isiin itti an amma waan hin deebi'ee gartee akkuma manguddootti si dhufe nama waan isaan gartee ofirraa eefa. Deebisaa godhuuf gaan isin sammuun beekotte tola. Atis jaartii yaa'ii golfuu ni bubbulette. Sanumaafuu gaan ani itti deebi'ee ammaan tana gurbaan wal fuudhanii jechumaan egaa uummanni wal fuudhe bubbule. Jeetuma deebisaa irraa godhuuf akkam jettare. Bubbulee. Badhaati. Wallaahi uummata kanaafin manguddummaa dhaabbadhaa jettee dalagaa kan ta'e illee hin dhabin. Maal hin jee ana uummata kana uummata kana keessa ni beekta. Hojii isaanii ni beekta. Mee wanni kun waan malaati mee. Namni ijoolleen akkanatti. Inni maal jedha akka akkam godha jedha. Aboo ani inni moo jaartii na jalaa fuudheen bakka inni isa arketti hin dhiisu yookaan immoo manguddummaadhaan laakii afaan nagaatiin saahiba keeti osoo walitti hin buune waan kana giseen furmaata laadhu jenne argamu. Sanii kun hin dhufeef. Akka jecha erge. Eegaa sanumaafuu ati soo dhugumaan tana dura tolaan fuudhe taate halataa fi halatta isiinis yooniif tolaan fuudhe nan fuuneette isinis kan guddaa jirti. Tolaan jaartii tolaan bultii qaba. Jaartii qaba. Jaartillee nama qaba jaartummaa isaa sunuu garbuu akka ammaa inni akka jirutti akkamumatti gartee jaartii see namni fuudha. Jetteeti? Mana galuu dhorkite. Wooma tana ofirraa kutii naan jettee ati dhiirummaa waan qabdu. Woomatitti deemtuun tana kutii darbiyya. Ati akkamiin manuma kanatti nutti hin galin jettee boo gurbaan shaara deemu jira maata. Sanii sadii ta'e maatu jaartii nagaa qaba beekte. Hanga afurii tayyamtee suni jaartuma teetu akkamiin eega. Maqummaa nama badeette summaa sun. Sun barammaan tana keessummaadha ji. Sun haasidummaa isaaniiti malee mata kana waan biratti hin fudhatin maaliifi nama jechuudha gamasitti akkaan hin duune akkaan hin jiraanne na godhanii ani isaanirraa achi baanan achi fiitan an fiduu dhangisaa qaba alatti maal hin malu. Fuyyoo isaan sanillee argee san booda maal cal jettu dhiise. Ati ammaan tana isaan kana garuu wanni isaan oofaa jiran waan jajjabaadha. Takkaati malamee ta'a gadaan kiyya tun dubbiin dubbii fakkaattutti kan akkamittiin obboleettii isaa fuudhee osoo jalaa qabu dhalan dhabee tun dubbiin kun dubbii namni sammutti yaadu kun kijiba guddaa hin gartu. Isin bar Bultii addi guwaan ni kijibanii. Amma atillee akkana jettu beeka ilma namaa jaaladhu malee hin amanin jechuu jira beekte. An amma si kanallee itti tokkaas jaalala galuu ilma namaan amanu. Tolaanis amma amantii dhabee jira amma. Ati afaan akkana jettaa inni dhufeeti akkas Haa duuba mijoon hin beeku. Ammaa ammaan tana. Ammaan tana mijoon hin beeku siin jette. Jette dhugaadha. Mijoo kana erga dhufuun illee turree siin jedha. Haa ammaan tana inni jaarsi jirra maal barbaadare maal barbaada? Dhuga inni wanni barbaadu jirtu. Yaa kan akka obboleettii isaa fudhatu malee jaartii jira maal barbaada? Maal karaa kanaan dhufu? Maal bultii ana digu barbaada? Way. Sanumaafuu an amma karaa gabaabaa tanii siidhaa manillee beektee ammaan tana dalaga irraa hin dhufe. Dalaga dhuftee obboleessa Dalagatti dalagaa deebi'e. deebiiti dalagadhu. Ayyee waanis siidhaa. Dubbii tana ittillee seeniiti itti dhiisi. Ammoo ammaan tana isaas ergemi dhaamsa kee dhaamsa ammaan tana yoo geessite itti ana dhaamte obboleessa yoo bultii biyya barbaada haa barbaadaa dukkana keessa deemee Kubsii keessa deddeemee haasa'uudhaa miti. Dhiirti gabbaayati wajjin wal dubbattee jechuudha. Sanduuqa. Eegaa akkuma ati dhuftee dhugaa jirtu ammaan tana dubbiin sitti natti himte kanatti maal ammaan tana inni jaartii sokkaadha galfatu kote moo jaartii isaatu na bira sokkee ana mugaa jira moo gizee ammaan tana manguddoo argee akkana akkana illee manguddummaa isaatti dhufettee akkana akkana jettu amma dukkana keessa deemee husii keessa deemee gocha fokkotaa jechuudha waan namarraallee hin malle haasa'u jechuudha. Dhiirti jechuudha zaahira baay'eeti dhugaa jirtu gad dubbatti. An dubbii kana amma duras miidiyaa gubbaatti ol hin baasii yoo ta'an obsadhaan taa'u wajjin jaa'u jira jechuudha. Diddee baatee malee erga baatefu akkattuun Huusii keessa hin deddeeminiiti. Hattummaa hin dhiisi. Akka dhiiratti. Akka dhiiratti kootu. Gurbaan akka dhiiratti deemu jiraachuu yeroo isin dabarsu immoo yoo Akka dhiiratti deemu jiraami. Ana wanni siidhaa uumaan ta'a. Akka dhiiratti deemu jiraami. Firraa eegi gurbaa. Jaartii jira waan barbaadu. Ammaas jaartii erge beekte namni jaartiin ergite dukkana halkanii sodaatu jira. Boo jaartii irraa ariitee tatummaan gartee har'a jaartii teessi jalaa baasan boru gartee ani naaf ta'anii jetteeti firraa ariite isa. Sanumaafuu jaartiin ammaas firraa ariite sababa kanaati. Sanumaafuu hawwanni si dhaamu gurbaa firraa eegi qaama maatummaatiin taatus si barbaadu jira ifiifis nama hedduu qopheeffatee si barbaadaa jira waan ta'eef akka hedduun si dhaama. Sanumaafuu wanti yaaniin deema gaa'eeti nagaan nu jira kanuma Waa deemiti. Akkattuun jaartiin sokkee nama gaa jira moo maal na bira barbaadda? Ewa yoo hojii sana deemniti gabbee hin deemni. Baalagee kana. Waan baalagee kan teessa. Ankute kun hin deemaniisi.